Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ilmaa Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamanni kiyya samiirra dhabee laal isin haala qabuun isin hin jaa. Dhaamsa bareedaan isin qabadhee dhufe har'a. Dhaamsi kiyya maali? Waraanni Abiyyi Ahmad dhukkee ta'ee jira. Ka hafe ammoo waraanni hangi hafe hangi hafe daaraa daakuu agartanimi daaraa daakuu tahee jira. Warri hafe karaa waboo galee jira. Warri ammaan tana jiru Ijoolee xixiqqishoo waggaa 15ti. Rasaasa gubbaarra hogguu dhoyte woboon jechuudha. Karaarraa gooteetuma karaa teessoo fiigaa jirti. Isinoo maal godhuu qabdan? Daftanii battala qabattanii battala teessan qopheessitanii obboleessa keessa yookaan hayyuu keessan jawwee ija takkaan laallachaa ija takkaan diina firraa eegaa karaa Finfinneetti imaluu qabdan. Karaa Finfinnee maaliif waraanni Tigraay duraanis isaan lachuu jarri diinuma keenya beekaa isaan lachuu tokkuma maaliif kunis nu faxaruu ture kunis nu faxaruu ture maaliif albuuda keenyaa fi biyya teenyaa fi maal dhandhama biyya teenyaa baraniiti irra wal fixaa jiran. Nuti hoo maal godhuu qabna ree hogguna cinaarra osoo hin taane Isaan kana lachuutu ija tanaa fi tanaan firraa eeguu qabna. Ija lachuu tanaas kanaan eegne, kanaanis kanaan eegne biyya teenya eeggachuu qabna. Biyya teenya irratti abbaa ta'uu qabna. Biyya teenya dhuunfachuu qabna. Biyya teenya irra dhumuu qabna. Biyya teenya irra du'uu qabna. Biyya teenya cinaa dhaabbachuu qabna. Miizaanaan, hiizaabaan, galiidhaan waa hundaanuu biyya teenya cinaa dhaabbachuu qabna. Biyya teenya cinaa dhaabbachuun maali? Humni nuti godhuu qabnu maali? Humna adda bilisummaa Oromoo maddii dhaabbachuudha. Ammasis rakkataa keenya ka biyya jiru miskiina gartee beelaaf rakkachaa jiru uummata walloo ka biyya isaanii dhuunfate ka beeltitti hammaachaa jirtu kanaaf gargaarsa ta'uu qabna. Isaan kanaaf ammoo gargaarsa yookaan bu'aa buusuufii qabna jechuudha. Gurubii irratti haa ta'u, bakka fedhetti haa ta'u, warroonni narra beekaan bebbeekoon hedduu jira. Kun ammoo bahee bakka san dhaabbatee yookaan bakka sanii uummata sun dura dhaabbatu qaba. Kanaafuu obboleeyyan kiyya qaalii gaggaarii ilmaan Oromoo hundi keessanuu wanni inni ani isiniin jedhu jiru kun yoo ka isin fayyadu taate yookaan yoo ka isin gammachiisu taate ani isin gammachiisa jeetiin yaada qaba. Akkasumatti Oromoo hunda biraan gahaadha. Garuu wanni ani isinii dhaamuu jiru diinarratti if hin dagatinaa. Diinarratti if hin dagatinaa. Diina kursiirraa kaanii fi booda kursiirraa naa ka'i jechuun nama dhibaa. Kursii teessan namaaf gadi hin dhiisinaa. Kursii teessan irratti wareegamaa. Kanaafuu diina keessan wareegaa wareegamaa. Qabsoon dhiigaan malee hin dhuftu. Dargaggoonni biyyaa, shamarran biyyaa, abboottiin biyyaa hundi keessanuu bakka takka baatanii jechuudha. Waboo wabii sabaatiif battala banuu karaa banuun isinirra dirqama tahaan isinin ja'a. Asumaan dhaamsiniin isinii dhaamu kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Qaqqaaliiwwan kiyya naga.